Asalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Hawaasa keenna qaqqaalii. Waan tokkottu na dubbiseen cal'isallee jedhe. Imimmaan kalee Sheekh Sa'ad booyan sun waan mana hidhaa keessatti ani ta'e na yaachise wallaahi. Dagadhe qara. Akka ijoolleen nutti bilbiltuuf waa mootummatti achi dhiyaannee angoo wayii qabaannee mootummaan nu beekee nu moo itti dhiyaannee rakkinna kana ibsuu hin dandeenyu. Ijoollee teenna ta mana hidhaa rakkinna isaanii Rabbitti ibsineefii jirra. Garuu Warri Rabbi waa harka kaaye osoo mana hidhaa san eegee dhaqee ijuma ufiitiin laale akka itti hawaasni keenna itti xiqqaatu, akka itti maqaan isaanii haywaana horii fi saree ween habashii haywaan kalb malee maqaa yoo ati himatte an ebalu yoo jetteen uskut gad cal'isi. Ati habashaadhaa mi eh ati haywaanaaf saree wallaahi Rabbi biratti hin gaafatamna yoo kalimaan tun hin jiraatin. Akka atti yoo namni dhibamee du'atti jiraate mootummatti yoo ati iyyite mootummaa Su'aaditti fiigaa dhufee ah hin duune waan du'e see wallaahi akkana jetti waan du'e seenee dhufne wayta inni du'e nu waamaa malee amma nu waaminaa jettee biraa deemtu wayta agartu. Wayta mana tokko ol si naqanii mukayyafa sitti bananii wayta qorri si hadoochee feestaala hodhattee kaartoona hodhattee xiqqo qorra ofirraa tiiysuu jala qabdu kaameraan taa'anii si eeganii aah jarri tun boqachutti jirti jedhanii wallaahi mana san keessaa si baasanii mana biratti si naqan mana ho'i ka biraa wayta san atil mijjeeffattullee ka biratti si naqan osoo raahaa hin argin mana kaan irraa kaanitti mana kaan irraa kaanitti raahaa haganaa kaameraan si eeganii wallaahi mootummaa miti haywaanaanni osoo haywaana fakkii isaa akkai godhanii wallaahi al-adim duniyarra hin jiraattu na fakkaate tumaa jarri habashaa jettee tumtu bar akkanatti iskaarbaan irra deemtee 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 dhiiga keessaa nayxee ija qabrii bu'uun arge ka mana ani keessa jiru keessatti irra deemtee eegasii dhiigni sun akka hin mul'anne bishaan qorraa itti gadi nayxee dhiigni sun duuyda mararraa dhiqama. Kuni kbalee kalee wanni Sheikh Sa'adiin boochise qalbii teenna mara boochise. Garuu yoo ol baanee dubbanne eenyuun nuu dhagaya? Eenyuun nuu dhagaya? Wallaahi billaahi eenyuun nuu dhagaya? Silaa zamana mootummaan Oromoo bulchu keessatti zamana warri majlisa islaamaa ahlusunnati wal jama'aa warri mazahaba keennaa bulchu keessatti summa wallaahi mixiin akka rakkattu hin barbaannu. Jecha Sheekh Sa'ad kalee jedhe ol tokko jechuu hin danda'u. Tokko jechuu hin danda'u. Namni nuu dhaga'u jira. Ijoollee san baraaraa faqat. Ijoollee san baraaraa. Bar laayivii baanellee ima iyyinaa ima dubbannaa bar. Eenyuun nuu dhaga'e eenyu bootaa nuu qaba. Kanattu xiqqoo qalbii si cabsaa bar. Bilbilli jarri nu bilbiltu aakeraan ammoo hifadhee jalaa kaasuu dide kaaliqan na arga kaaliqan na arga. Wallaahi maal godhaaf ammoo kana waan ta'eef hawaasa keenna. Hawaasa keenna wallaahi billaahi warri Rabbi mootummaa kanatti achi aansee mootummaan kun yoo waan kanarraa quba hin qabaatin isin ka quba qabdan waan kana dhoysitanii maslahaa keessan qofa ooftan summa wallaahi Rabbi qiyaamaa isin gaafata. Eega bakka hawaasa kanaa buutan itti dhiyaattanii hawaasa kanaaf furmaata godhuun waajiba sunnaa miti. Rakkinna biyyattiin keessa jirtu hawaasni keenna biyyattii san keessatti keessa jiru osoo agartani mana hidhaa san keessatti halkan takka raftanii hin bultan wallaahi. Raftanii hin bultan. Waan Su'uudiin nama Habashaa jettu mana hidhaa keessa gootu kana jedhamee hin dubbatamu. Kana warri Rabbi taayitaa harka kaa'e nu irraan gaafatu kaaliin. Warri Rabbi taaytaa harka kaaye dakarraa haga gubbatti yoo amma ummata kanaa birmattanii hidhaa keessaa hin baasin gaafii khaaliqni bor dachii mahsharitti isin gaafatu wallaahi takka takkaan deebiif qophaayaa. Hagana katmiidha. Birmadhaa fi hawaasa keessan baasaa. Zamana Oromoon bulchitu keessatti. Zamana ulamaa'iin ahlusunnati wal jam'aa islaama hogganu keessatti ilmi biyyattii tanaa rakkatuu jechuun taarika badaa nurratti hin oofina.